شنده و تو دخنی خن آشنته که آقام نگه فیا بر نوت آمان دریس نیف کوونر رتی حالا گاری نوفا اگر سیدا جرتانی بر نوت آمان ماست کوونر نیف دو نیجر بر نوت اینترودکشن منیجمنتی را با که رتی آپنی استپی استورگفارتی آپنی جر استپی تورگفان یونیورسالیتی آف منیجمنت خنی و خنم کن سوالی که لات رتی خندی فتو تا ار خان ار خانی گلو تا نور دو فا ولمان. اوکی مانیجمنت از یونیورسال این زد ایت از ای سیستماتیک بودی آف نولیج کمپرایسینگ پرینسپل گایدلانس اند ازر کمپوننتس آف مانیجمنت تیوری هو گن سیچون خان اکا علاماتی و خان دنیاتی سبب نیسا قجیل فمو تا قجیل چاوی قاموت مانیجمنتی خان دبلتوان تیفجید قاموت خان اکنفا پرینسپلز قجیل فموتا فا گایدلانس فا اند ازر کمپوننتس آف مانیجمنت تیوری وان دبلتو ادخالت که دنیاتی وان جمیف یونیورسالیتی this body of knowledge tends to broadly applicable to all situation in variety of the organizations kamni universality of management hun balala isan kana khaysa kham fulata maqabal kan ne garagaratu jiru organizationi kana ka business iratti akasmu government khaysati motuma khaysati berno tarati social iratti akas amanti iratti aw gan sa fulata maqabal tu jira hanne nadda Okay, it is generally applicable to all level of management in an organization from the lowest to highest. Wali galati tabat khaysati lowest TV highest khaysati tu hogan sota hunda isa khaysati fulatama yo khaitu gargatuta. Lowest ratis hoganato fulatama khankabuta. مانیجمنتین هایستی رتی استانه نکس مخفرات هم قبو تا هایچ مانیجمنت تو مجامعه چلو هستی ساتو هایستی ساتو اسپیش فکالی عدد تیمو in all kinds of organization the basic managerial functions are used to make individuals contribution to group's object لابد هم دخیزتی نمونی دون فانسته گریان قایو ایسا گلمه سوف بورو گوچو تا یو خان فایده حقن سخیص تورو خانا فایده موتاو یچو خیص تورو لاف حقن سخیص حقن سخیص خیص تورو لاف خایو سن کلمانگو لاف تتافا تویچو حقن سخیص خیص اکا حقنو ما رایم بونف سپیسفیکالی نمی خانو جو تیچو From small to large in the complex management this applies to any types of organization you have organization ota fulatamo tan qannin azjelati qabanta hippi xana qabaachu okay from small to large in the complexes tikka irra gamu gudatti yohan waltatatti olbaachu laf akasma in profit making and non profit making buhar gachu fi wanta buhain qamne xan ittihin hirmanne tauf بوار گچور رت ملی وانت بواهن کامل رت هرمانا خان این تازه نیه چه چون این خان این مانفکتورینگ اند سرفیسینگ گیوینگز مانفکتوری را کم سرفیس خنور رتی گود چون این اول پلیتیکال سیستم اند سوشالس اند کاپیتالیست کاپیتالیست اند لیتیس پلیتیکا اون دایسه تیس اکسون بیکم تیدان هو کن سر رت رو رف خان اتفاقی دمنی دی چون ایسا خان رتی اوکی مانجیریالز In all levels of organization hierarchy, performance the same basic managerial functions. Abani tun amala gadbu akhante. Khante tu hokin sawal fakara irati bu urata u khanin mutte fatetu. Hokin sa isani min irati wantota khan madura amman dura barata me san bicharati khanti yefat gudino sontain. Akai augan sarahin bune. Khanu jazu nijiru yetu. Okay, in principles of managerial management are universal. Qajil famni dhaabbata sani waliigalatti universal yeroo ta'e irra filatamaadha jechuu qajil famni sani. Okay, inni kan gahee hoggansaa irratti managerial roles
isaan sadiin kana takka kan halaallu ta'an interpersonal rules. Interpersonal rules jennuun gahee namoota dhuunfaati. Gahee namni dhuunfaan taphatu. Gahee namni dhuunfaan taphatu yoo jennu nama dhaabbaticha alatti nama dhuunfaati jechuudha. Zero rules focus in interpersonal relationships. Gaheen kun walitti dhufeenya nama sanii waliin qabu irraa kan ka'e gahee qabaata. Walitti dhufeenya nama saahiba fa'a. Isuma kanaatu dhaabbata keetiif wantoota garaagaraa siif himuudhaaf siif fiduudhaaf hojjeta. Sanirrattis gahee ni qaba jechuudha. The three rules of interpersonal are figureship, leaders and liaisons. Isaan sadiin kun gahee akka interpersonal irratti taphatamudha jechuudha. Isaan kan takka takkaan hallaallu ta'a. The first are figures rules jechuun isa hoggansa fakkeeffamaa jechuudha. Hoggansa fakkeeffamaa yeroo jennu in this rules the managers represent organizations at ceremonial and symbolical rules. Inni kun hoggansa osoo hin ta'in nama beekamaa dhaabbata saniif gumaacha. Nama beekamaa dhaabbata saniif gumaacha gochuu barbaadu. Yeroo jennu nama bebbeekamaa namni gariin role models godhatu jira. Isaan san akka isaanii ta'uudhaaf yeroo huccuu takka ammoo uffate dhaabbanni ishee kan huccuu dalagu yoo ta'e huccuu bareedaa tokko kan faashina ta'e yookaan uffate ammoo namni figure heading jedhamu kun namoonni isa hordofan kan akka isaa san uffachuudhaaf tattaaffiidhaaf dhaabbata keessa irra dhufu konsartiilee garaagaraatiif isa ammaas yeroo kan qopheeffatate akkasumatti siif kafaluu danda'u. Turizimii illee akkasuma dabalatee yeroo turizimii inni bakka takka daawwatu turizimii sana isaanis akkasuma daawwachuudhaaf dhaqu jechuudha. Isaan kanneen kana jechuudha. Asirratti wanni jiru fakkeenya akka pirezidaantii fa'a yeroo bakka adda addaa bakka inni footoo ka'uu fi kan bakka inni itti konsertii irratti argamuudhaaf deemu fa'a namni heddummaa ta'e seena tikeetaadhaan fa'a seenta yeroo san dhaabbatichi san tikeetarraa hojii guddaa argataa jechuudha. Isaan kanneen kana himaa jechuudha. Inni kan leadership rules inni normal leadership dha. This rules involves directing and coordinating the activity of subordinating in order to accomplish original objective. Inni kun normal leaders ta'e hoggansi isaa hayyoodhaaf jedhee hojjettoota isaa akka kakaasuu fi akkasuma hogganuu isaan ifi gurmaa'inaan yookaan gurmaa'insaan hojjechiisuu danda'u qabaa jechuudha inni kun. Hoggansi isaa akka irraa hin buuneef uummata kakaasuu hogganuu akkasuma gurmaa'insaan akka hayyoonsa milkaa'uuf hojjechuu the original objectives isaasan jechuudha. Akkasuma ammas some aspect of the leadership rules have to do with staffing akkasuma aspektiilee garaagaraa hojjeta leadershipiin kun kanneen akka hojjetaa saraatanii qaxaruu fa'aa hiriingi tireeningii godhu piroomooshinii guddisuu fa'aa barreessaa ragama itti aanaatti. Kasfaa godhu dismissing akkasuma ariillee namoota haalan taanee fi dhaabbatichaaf faayidaa hin argamsiifne. Isaan kanneen kanarratti kan xiyyeeffatu leadership rules jedhama jechuudha. Liaisons rules jechuun nama walitti dhufeenyaan walitti galu jechuudha. Inni kun the liaisons rules case managerial involves in interpersonal relationship outside of their area of commands. Murtee dabarsuu irraa bilisa kan ta'e liyaasaniin kun warreen ta'an ta'ee walitti dhufeenya keessa kan hojjetan jechuudha. Walitti dhufeenya bicha kan qaban. Inni kun this may involve contact both within or outside of organizations. Dhaabbata keessaa fi waan dhaabbataan alaa kan ta'an hordofuudhaan information fidaaf. Dhaabbata keessaas waan jiru dhaabbata ala waan ta'es ni fidaaf jechuudha. People outside the organization include clients, government officials, customers, suppliers, while people inside this organization including managerial in other departments, staff, specialists, others and departments employees. Inni kun dhaabbataan ala ta'e kan hojiilee akka hojjettoota specialists ta'aniiti. Dhaabbatuma keessa ta'e inni kun staafii ispeeshaalistii ta'e jechuun nama beekamaa san namni akkasiisuunis gaheen taphata roolii keetiidhaaf objektii keetiidhaaf nama jabaa nama cimaa tokkocha keessa waan hojjetu yoo ta'e waan akkanaa kan siif hojjetu kan ta'u ta'a jechuudha. Indaas dipaartimentii illee
نامك او جبينا اكا يريات خان حوق سو لابتا خيتيسان وانتود والباتشيس ليهيس ليهيسان جنانيت إن خان information rules information rules يتون جي information ني نامافكو information ني جي قدابا This set of rules establish the managerial as the central focus for receiving, sending, non-routine informations. Inni khun wanta tabko yokan, abuza tabko irra jiddugala gulata. Jiddugala khan gulata yachi bodu sending si, sending gota fati, wana tirra burbaad. Inni nis wana burbaad duzan receive si gulay khan sifkan information rules jenne addan bafna jachu. Information nama nama video tu dah habis aku. Karena titik iya betesan center gula tu, focus gula, kan receive sih fokus gula tu. Akas mazuro jadi interpersonal rules discuss. Isan sedih nas tulah dewas ni kaisa interpersonal rules ini dah information rule itu sih ni kabar aja tu. Enda managerial bul network of contact. Dah betah tika sih iya betesan ni. Kamu jadi contact sih gula aja isa kana kastela information in kun gele asiyachi kana si gidi kana kan kabuta the first monitoral rules monitor rules in jun akuma binu barata fakenya mana buru sa khisetti monitori hangu dunuta monitori insan a indisan malo jeta ranki yohan result khenya ba kapti lever nota khenya mu fidu daf akosma berno ni rojur kulkulese زاج زاج رجوم دادن و باسورا خلف يدم مونيتر رولز اكبر مسات اوكي ان هون دي مونيتر رولز انفولف سيكينج اوت اند ريسيفينج اند سكرينينج انفورميشنز انفورميشن بربادو دي نتقف اكسما فناني في دو في كل لي سورتيس نتي فتاج جست ارادر يونيت سكان انفورم انفايرمنت مانجر سكان ذا انفايرمنت فور انفورميشن ذات مي افكت ذا اورجانيزيشن organization ingenierate wonto di baviden radirina no radirana no genya kan baka di badabar badi scan gode wonto di ba laboratory residensan adantin tale basaychu namo takana kan monitoran rules yanani yechu okay initian disseminator rules disseminator rules yechun جه جباسة خانة ما بس كينسا مال كينسا this involves providing important and privileged information to subordinating that they may not ordinarily know about or be able to obtain إني خون وريني ساقي دي جير وانتوتا إسان فايدا خان إسان بين خان نفتي يفت وانتوتا إسان بين وانتوتا important تا namot ama labbet jir labbet qoyir law staff yeddu dir staff yelinsan wontot isan qoyin qanne khan gabasuf disseminator rules ki sahan wontot gregera khan isan himbeen khan ama kasuma wontot update tanum de isan fi muraf kasum principally gregera khan jijira manis khan yesuf isan khanaytu okay in khan spokesperson rules afyai gain afyai kuma faru mutafyai jama in these rules the manager represents the departments of other peoples inni khun bakabu madan ge yo kan wanta ummani bakabu af itihannati kisulalata bakabu adan namuni hedun fakanya fama kuma bikamuti namni kanni tokko nama miliyona tokko yohan qabaadute nama tokko bakka bu'aaf namni tokko bakka bu'ee fi paarlaamaa san keessa dhaqee wantoota namoonni miliyoonni san barbaadan paarlaamaa saniif kan dhiyeessu ta'a namoonni akkasii dhaabbata keessatti spokes persons jedhaman jechuudha managers transmit information to others especially those outside the organizations as their official positions of decision making ogantoonni information namoota biraatiif keessattuu nama dhaabbata sanaa ala ta'eef akka deebii deebisanitti wantoota ifatee kan dabarsus isa kanaa jechuudha and others the manager is persons who speak for his or her works
people outside the work unit or organization. Hogganaan hojii isaatiif yookaan dhaabbaticha isaatiif yeroo hojii yookaan namoota dhaabbatichaa ala ta'aniif nama isaa himu jechuudha. Nama dhaabbata ala ta'eef outside people nama ta'eef hojiilee yookaan dhaabbaticha san waa'ee dhaabbaticha saniidhiifis kan himu spokespersons jedhamanii jechuudha. Barattoota keenyaarraa kan asirratti yoo dhaabne irra nuuf dhiyaatan yeroo gaggabaabsanii namaaf tola fakkaatan amma asirratti dhaabnu ta'a. Yeroo itti aanu decisions rules kana qabannee isiniif dhufnaaf jabaadhaa qoodhaa biradhaa har'aaf asitti nu dhiyaa nageettii isinii jechuudha.